Oromoon diina qabaa warra ilkee isaa qarsu, warra arras deebi'uuf marmaaree nurra marsu. Saanii isheen kaleessa ilmataa turan guutee erga waan ootu dhabde jabbiinuu jalaa duute. Maal nuti hin ilmannuu aannan hin dhugnuu laata? Diinaaf itittuu kennee Oromoon gogaa nyaata. Damma keenya kaleessaa warra xuuxan nadhiisaa, har'a kana dhabeera diinni keenya gariinsaa. Qoonqoon dammarraa abbatu hin jaallataa reejiisaa, diinni kaleessa nu cabse har'as yoom gannuuf ciisa. Yaa warra fira tahaa bahaa alagaa baatu, warra garaadhaaf jedhee wayyaanee jala kaatu. Yaa warra fira tahaa bahaa alagaa baatu, warra garaadhaaf jedhee nafxanyaa jalas kaatu. Warra Oromoo tahaa diinaaf galaa galaasu, warra Oromoo tahaa diinaaf galaa galaasu, warra fira fakkaataa saba kiyya dhamaasu. Ofii corroqa dhugaa bishaan diina obaasu, diinni keenya diinuma tasa nuun qabdu naasu. Maqaa Oromoo baataa wayyaanee jala kaattaa, dhiiga saba kee jigsaa foon eebbisaa faa nyaattaa. Akkamittiin dagattaa gocha diinni raawwate, warra ija si baasee fuudhee afaan kaawwate. Atis gurra as kennii kan nafxanyaaf sagaddu, warra dhiiga Oromoo meeshaa gootee nagaddu. Maaliif tokkummaa dhabdee gamaaf gamana kaattaa, maaliif wal hin dhageessu maaf foon walii nyaatta. Isa kamtu nuuf firaa nafxanyaa moo wayyaanee, Oromoo taanee duuna kana booda wal taane. Maaliif Oromoo tahaa saba keessatti dhukaastaa? Maaliif lafee isaa cabsaa dhiiga isaa immoo lolaasta?